Obsi sodaa miti jarri maan hundiifne. Obsi sodaa miti jarri maan hundiifne. Maanu tuttuqallaa nutuu hin dubbanne biiluu bahuudhaafis quba itti laanne madaan teenya hedduu godaannis ni dabree bordoddeen yaadadhe yaayyaa alii siree dhiiga muceefaadhaan Oromiyaa sararre. Hubadhaa qabsoon Oromoo laaftuutti milkooyne elemoo fi hundee mayraa itti dhabne goota akka jaarraa Waaqoo fi Taaddasaa Boonyee awwaallanne obsi sodaa miti jarri maan hundiifne. Nuutu baalaa daraa tan jettu har'allee obsi sodaa miti nafxanyaaf hin galle. Sirna dur dabresan deebisuu qajeelu biyya abbaa qabdu nafxanyaa waan dhaalu. Kan jaarraa kanatti ofiifuu wal qale maalayyaa kan biraa ni nyaatu affeelee. Duudhaan dimokiraasiif yaadni wal qixxummaa sammuu isaanii keessaa hin jiru gonkumaa. Handiileet godhe ammoo namaa miti rabbi jaalalaan hammachuun isaaniif adabbi. Gaaf goonni Oromoo lubbuu fi gabbaree bilisummaa fiduuf fanqolchee baa'irree. Aangoon siin hin malu nuutu baalaa dara jettee kan taphachuu eegalte qumaara. Nafxanyaan dhugumaan obsa sodaaseeti hanga yoom obsinaa garaan nu gubate. Bara gita bittaan shiraanutti duulee yaadadhaa Oromoo godaannisa kalee. Gochaasuu kanneessaa gidiraa aanolee kan harkaa fi harmaa keenya ciree tuule. Gaafasuu Oromoon nafxanyaaf hin jiille hoo bitaanis kiyya ji'ee tolu taale. Mirgaan takka dhoolnaan biyyatti dabale obsi sodaa mitiin ilmaansii fi dalle. Gootummaan Oromoo waan hedduun mul'ata gaafu calii calanqoo dirree aanaa meetta. Humni mooraafu guggoottan goota caale kan miila muraniin guyyaa guutuu lole. Addunyaa fuuraajii lafee murti guutoo kan eeboof gaachana billawaa fi qottoo. Qopheeffateen dhaqee adda dhiiraa jetu diina meeshaa lolaa ammayyaa hidhatu. Adda itti kannee ofirraa qolatu kan calii calanqoo kan dirree aanolee seenaan haa edatu. Obsi sodaa mitiin nafxanyaaf yoon galle goonni afaan madaafaa wayaadhaan cuqqaale. Gartuu ofiin jechaa jirtu baalaa daraa qophii dhabamsiisee taasisuudhaaf daaraa. Sirna mootummoolee darbanii yoo laallee hamimeen kan diisaa godaannisa kalee. Warra sanyummaadhaan aangoo walii dhaalee ja'anii amanu waaqatu nu file. Eega aangoo mootummaa irreen qabatanii heera umrii aangoo dheeressuuf tumanii. Shanyii fi ilmaan isaanii aangoo irra kaayanii nu bituuf murteessan akka fedha isaanii. Gaafasuu Oromoo yoom takkaa callisee birmadummaa isaatiif wal'aansoo finiinse. Gubbaa qorichaa bordoddee fi xirratti guutuu Oromiyaa hunduma keessatti Oromoon gootota qaanii gonfachiisee harcaatu nafxanyaa obsaatu baxraanse. Yoo baxraantu summiin dhoyfatte ol bayaa kabaja wallaaltu dhabamsiisuun guyya. Sodaaf dirreen baatu dhoysaan shiraxaxxi nuuf qarattus ablee walumaan gorraati. Dhiheenyuma kanaa qabatamaan garree nurratti hin deebiftuu sirna hamaa dabre. Haala yeroo sanii muraasa yoon kaasuu sirna abbaa lafaa nurratti diriirsu. Lafa teenya taanaan qalaada ja'anii hortee isaanii keessaa muraasa harka galchanii. Qotee bulaa abbaa lafaa gabbarsiisuu dubartoota keenya bishaan waraabsisuu qoraan guursisanii haansiisoo daayisisuu tarreeffameen dhumuu dachittuu barreessuu. Meeqaatam lafarraa irreedhaan buqqisee oomisha isaaniirraa irboo saffarsiise. Abbaan burqaa lafaa shoomiin jarasanii nuutu qotee nyaachisa isaan hin nyaatanii. Otuu abbaan dhugaa beelahee rakkatuu gidiraa dhandhamaa ooyiruu isaaf qotuu tumaalessa coomaa kan ufii qalatuu abbaan burqaa lafaa ciiseetuma nyaatu. Haawwan hojii manaa dhiirri ooyiruu qotaa hangam dalaganis hin qaban galata kan isaaniif hayyameeti nu dhoorkee barnoota hundaran finiinse fincila ummataa. Kan guyyaa gimmitii barmeexaa jallisee midhaan udallaaluu uleetti gadhiisee irraa nyaattan ja'aa lubbuu kokkee nu geesse ija baaseen kolfu. Anaat isin quubse. Maal kana qofaree gara jabeenyi isaa kan komii dhiheesse du'atti murteessa
kaan injiilchuu fuullee namaatti fannisaa ta'us addan kunne Oromoon falmiisaa. Hammeenyaan nafxanyatu caala waraabessaa. Tanaat ilmaan isaanii har'allee baxraansaa. Shira xaxxuu gadhee hirriibaa dammaysaa adabatuu dinnaan kholaasuun murteeysaa. Aangoo ummataaf hin qooduu ofiif hammaarratee akka barbaadetti labsiiwwan tumatee eenyummaa Oromoo kan ukkaamsuun bite dhaalaan aangoo Hayilee Dargiin nutti kute. Mootonni baa'irree eeggachaa dabaree kun dhiigaa foon fixeen lafee nu qoqoree dargaggoota guuree abidda afeeree meeqaatam nyaachisee allaatti fi saree. Humni waa barates baay'inaan wayi jira adda waraanaatti haadaan hidhee guura yeroo hunda jiidhaa ijji haadha dhiiraa gara boodaan jenne Oromoon qabsoorraa. Dargii boodas waggaa 27 dhandhamuuf dirqamnee gadda ajaa'ibaa. Hallafeen caccabee ijji dhiiga roobee namummaa haalamnee lubbuuf gumaa dhabne. Warri ummata nyaatan lafee qoqoranii tooftaa haaraa uumaa gargar nu qoodanii wal nu waraansisaa ifii wal sooranii qaxxaamuraan saamaa waan keenyaan mooranii. Qochimaa guuttachuuf dhiigaan daldalanii qe'eef qabeenyarraa nu godaansisanii. Mirga jiraachuudhaaf bineensuu gonfatee nafxanyaa fooyyaaneen Oromoo mulqitee. Shiraan keessummeessee dhandhamate gaddaa ijji imimmaanii keessi isaa madaa ta'us dur tokkummaan kan dhaamsu ibidda wal dhageenyu diinni maal abbaasaa fida. Jedheet biyya keessaaf alaa qindeeffatee qeerroo qoqoraa funqolchuun burkuteesse roorroo. Diina shiraaf dabaanuuf qopheessu qabrii. Tokkummaa cimsannuut isaaniif kaansari. Bubuutuuf harcaatuun hambaa sirna kufee obsa sodaasee kan nutti gulufe abjuudhaan baxaraanaa ooltanis nafxanyoonni kan dabre alalcha lamma dangartanii.